Magaalaan Finfinnee gannata lafarraa ta'aa jirti. Abbichuun magaalaa Finfinnee jannata lafarraa gochaa jira. Mootonni durii magaalaa Finfinneetiin abaaboo haaraa jedhanii moggaasan. Magaalaan Finfinnee garuu kan isheen jannata lafarraa ta'uu eegalte hoggansa abbichuun waggaa 5 asitti kennanidha. Magaalaan kun sadarkaa Afrikaatti magaalota babbareedoo ta'an keessaa ishee tokko taatee jirti. Kun immoo calliseedhuma kan dhufe osoo hin taane tarsiimoo guddina magaalaa ariifachiisaa ta'e bocuu fi hojiirra oolchuun kan argamedha. Magaalaan Finfinnee magaalaa dippiloomaatotaa ta'uu ishee hundatu ragaadha. Magaalaan kun teessoo dippiloomaatotaa kan miidiyaalee fi siyaasaati. Akkasumas magaalaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa hunda hammattee keessummeessite ta'uun ishee immoo waan qabatamaan argamaa jirudha. Kanarraa ka'uun dirree siyaasni dimokiraatawaa ta'e fayyadamummaa Afrikaanotaa fi Itoophiyaanotaa mirkaneessu mari'atamee ittiin waliigalamu ta'uun magaalattii adda taasisa. Uummanni Itoophiyaa keessummaa simatee keessummeessuun aadaa dilboo waraabameen dhumne qaba. Hoggantoonni Afrikaa marii dhimma waloo irratti taasisuuf magaalaa Finfinnee galuu irratti argamu. Dippiloomaatonni kun yeroo gara magaalaa Finfinneetti dhufan sharafa biyya alaa guddina Itoophiyaaf shoora olaanaa qabu qabatanii kan dhufan yoo ta'u, karaa biraatiin immoo faayidaa lameenii irratti waliigaltee cimsuuf gahee bakka buutee hin qabne kan taphatanidha. Oromoon yeroo mammaaku keessummaan eebba qabatee qe'ee namaa dhufa jedhee amana. Magaalaan Finfinnees simboo addaatiin keessummaa simachuuf qophooftee jirti. Piroojeektii caakkaa yookaan masaraa mootummaa haaraa, masaraa mootummaa isa jalqabaa haaromfamee fi Adawaa 00 daawwachiisuuf haalduun hunduu xumuramee keessummoota eegaa jira. Kanaafuu hawaasni magaalaa Finfinnees akka biyyaattis ta'e akka Afrikaatti akkasumas akka addunyaalessaatti warreen mariif qe'ee keenya Finfinnee dhufan fuula ifaa ta'een kabaja duudhaa Itoophiyummaa agarsiisuun karaa nagaa fi dimokiraatawaa ta'een kunuunsinee keessummeessuu qabnaan dhaamsa keenyadha.